13, 10, 11tti quraana sii fixxee haffastee sigalee. Eegas booda yoo uskuula seentu keejiirrii fi maarree irraa balaa qalaarraa neeyxee waa takka quban qabu, abbaan quban qabu, misiyyoon quraanan beektu, inni quraanan beeku, waa takka hin beekan. Yaa akhi, nama aaqila jechuun sigalee. Tanaaf gartee irra guddaa gandi zinaadhaa eessa yoo jette, warshaan zinaa yuunivarsitii. Yuunivarsitii wadaalaa shakka fi zaalik warshaan zinaa. Dubartii nagaya qabdu yeroo argan qabxii maarree fidde ja'anii geessan achitti gartee khalaas. Qalla qalla ta gartee achi keessaa nagaya baatu. Ummata qalbii wasakaa yudammiruuna al-akhlaaq. Tadmiiru al-akhlaaq. Akhlaaqni namaa eessatti daaraa taa'ee jettee, uskuulatti. Wadaalaa shakka fi zaalik. Galee amma biyya gartee rapeiin keessatti heddummaatu. Biyya gartee dubartii tana taphachuun keessatti, zinaan keessatti hedduu. Na'uuzu billah. Na'uuzu billah. Maaliree, maali kun? Tarkuu kitaabillah, kitaaba rabbii dhiisu. Abnaa'ul muslimiin, khaasatan ilmaan muslimaati. Finfinnee tana galgala mee keessa deemu. Galgala mee za'aa 7, za'aa 8 maarree keessa deemu. Dubartii ajaa'iba ajaa'ibaa tana gartee makiinaan gartee yoo ati kana makiinaan dhaabbatee kanatti shir jedhanii siin marsan. Ta halkan gartee naa hojii balii, naa hojii bulii. Sigala? وهكذا أليس هذا إفساد؟ إذن دوبا gartee niqaaban uffatinaa, hijaaban uffatinaa, kanuma qaraa. هذا تدمير الأخلاق، هذا لا يجوز أبدا. Hin dandeemu jechuudha. Idan warri qalbii wasakaa ummata biraallee qalbii wasaka godhuu fedhanii jechuudha, ummata qalbiin dhukkubsatte. Idan duuba gartee ijjini dhukkubsatti. Dhukkubni ijaa dhukkuba qalbii wajji waliidha. Ijji barnumaa agartii bari, ijji barni agartii abbaa. Ijji dhukkubsatte gizee ja'an waan siraa rabbiin laali jeen hin laaltu. Waan rabbiin laali jeen hin laaltu. Waan rabbiin laaluu dhoorke laalti. Ijji san maali jechuu? Ija dhukkubsattu. Waan rabbiin subhaanahu wa ta'ala laaluu haraam godhe taa'ee laala. Maali san maal irra laaltaree? Qalbiin isaa dhukkubsattu, qalbiin isii dhukkubsattu. Akka feenee ta'an mirga keenya maarree warra akkanaa kana maal goota jechuu dandeessu? Qalbii isaanii tana xaarsite. Qalbii isaanii tana gartee. Wanni qalbii tolchaa Quraan, hadiisa. Galee sirratti buuse Jibriil gartee qalbii teetirratti, onnee teetirratti. Itan duuba wanni qalbii xaarsaa, dawaan qalbii Quraanaa fi hadiisa. Doktora bira dheeytu, doktorri gartee ati onneen tee nagaya qabdi, sirri dhawachuu jirti immoo siin jaa. Si galee warra tokko nagarree warra gartee silaa qiyaasatti laaladhu. Yaanni gizee stress rakkoo sirra fida. Stress gartee dhukkuba gartee sukkaraa si fida. Stress qaama keetira rakkoo fida. Shariyaan kan hin dhoorkiti. Hin yaadawin, لا تحزن, hin yaaddawin. لكي لا تأسوا على ما فاتكم وما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم. Balaan isin tuytu lafatti walaa qaama keeysanir walaa lubbuu teeysanir إلا من قبل أن نبرأها odoo gartee isinii kana في إلا في كتاب، نعم، إلا في كتاب lawhul mahfuuz keessatti sigalee. من قبل أن نبرأها odoo isinii kana nuumin, odoo si nuumin gartee ati kamiilli si cabu gartee rabbiin katabee jira. Ahaa, qadara yoo beeyte nam tokko hojii hin loltu, rabbii hojii hin dhabdu. Hoo raadisi hoo ganna baasee miila na cabsee na ol deebise jaadha garree sigalee. Hoo rabbuma karaa hokkam irraa ta'an maal kunoo na gabbaasee miila na cabse. Miilli akkasi cabu, makiinaan akka dhooytee si ajjeeftu odoo ati gartee duniyaarran dhufin lawhul mahfuuz keessatti katabamtee jirti. Namaa ija diree si ajjeese, si gartee ija si beeyse mee silaa gabba'uu baattee mee ijji wayii ija dhabda jaa. Warri keenya gowwaan gartee uumaan ba'e warra qalbii isaanii dhukkubsattu silaa gabba'uu baattee ija hin dhabdu. Gabbaate golof golof jettee kunoo ija dhabde. Abadan osoo manatti shanshalataa ta'e daqiiqaa sanis sakandii sanitti ija numa dhabanni itti gabbahee lanna'uu dirti gartee yoo du'aayii godhate qofa jalaa ba'a. Qadara wanni deebisu addu'aa. لا يرد القدر إلا الدعاء jee rasuulli صلوات ربي السلام عليه. Qadara wanni deebisu hin jiru du'aayii malee. Yoo du'aayii godhatte amma ammatti du'aayii quba qabnaa nuti qalbiin teenya dhukkubsatte. Du'aayii quba qabaa gisee السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله innaan kophee bikka jirtu gartee laallata. Kute maafi yeroo takka du'aayiin dhaqqabu. Du'aayii godhachuu hunda qabu. Qadara gartee sirra barreeffamellee du'aayiin firraa deebisuu hin dandeessu. Du'aayiin godhatu, busy, busy. Qalbiin dhukkubsatte, busy. Wasaka gartee waan biraatiin gartee dhukkubsatte. Idan miilaa caphee abalu yoo jaan, sigalee miilli kun deemuu wayita dadhabe, dalagaa isaa deemuun gartee wayita dadhabe, miilli caphee mana jira bakka. Sigalee maal ta'e moo miilaa caphee? والقلب ما هو وظيفته؟ Qalbiin dalagaan isii maal? معرفة الله. Duraan dursee qalbiin dalagaan isii jabduu Rabbi baru, Rabbiin barachuu. بالله عليك, mootii keenya kana agarree, mootiin keenya, pirezidaantiin keenya, ጠቅላይ ሚኒስቴር keenya, maarreen keenya arjaadha, nama gaarii, miskiinaaf dhaabbataa, maarree jee warra tokko gortee. Gala mootota addunyaa kanarraa kaddaabni akka isaanii numan jiru. Gala kazzaaba لأنه kitaaba Rabbiitiin himi kasi bulchuu jiran. Mootummaa haqaati, aboo mootummaan haqaa addunyaa tanarra numan jirre, hin jiru. Mootiin haqaa Kaaliqa qofa. Tana jala murii beeki, seef godhi mataa kee keessatti, mataa nun nyaatini. Mootii haqaati, mootii dimokiraasiin bulchu, mootii haqaan bulchu. Aboo, addunyaa tanarra firii takka nagartu. Mootii haqaan bulchu firii takka nagartu. As kennime, as kenni, cuftisii zaalima. Halkan nama ajjeesaa bulani. Sigalee gangster warra nama gartee ajjeesu qofa qaban, warra nama hidhuu qofa qaban, warra maal godhu qofa qaban. Sigalee dhiiga namaa gannaquun kursiirra ta'an. Warra kanaati gartee warra haqaan bulchu jettaane. Egaa ummata dhukkubsataa gartee kursiirra guuranii, ummata qalbiin dhukkubsate. إذن والقلب ما هي وظيفتها؟ Dalagaan qalbii maal? Dalagaan qalbii dura Rabbii isii baru, Rabbii isii baru. ومعرفة رسوله صلوات ربي وسلامه عليه. Ergamaa Rabbii baru. Gaafa Rabbii fi rasuula sirri barte, jabeenya Rabbi, arjummaa Rabbi, waan cufa na arka oo Rabbiin kiyya na arka. Nama firraa laalta, ol seentee gartee intalaa hojii waan feete taata. Oo Rabbiin asittis nu arka, na arka asittis galee. يا إخواني، إذن waziifaan gartee dalagaan qalbii tokkoffaa Rabbi barachuu, rasuula barachuu صلوات ربي وسلامه عليه. إذا لم يعرف الله ولم يعرف دين الله, yoo Rabbiin hin beeyne, diin Rabbi yoo hin beeyne, ولا يعرف رسوله صلوات ربي وسلامه عليه، ها، فقلبه مريض، لأنه لا شك في ذلك. Qalbii isaa dhukkubsata. Namni Rabbiin hin beeyne, diin Rabbi hin beeyne, rasuula hin beeyne صلوات ربي وسلامه عليه, dhukkubsata. Quraana hin beeytu, Quraana hin beeku. Rabbiin hin beeytu, Rabbi hin beeku. Rasuula hin beeytu, rasuula hin beeku. Namni kun maalee? Qalbii isaa dhukkubsattu. Salaata hin beekan, masgiida ni ijaaran, salaata keessatti salaatan. Masgiida ni ijaaran, salaata keessatti salaatan. هذا مصيبة, balaa, balaa. إن شاء الله asirratti dhaabna. Dubbii qalbii tana gaafa gartee yeroo harkanne jidduutti seennee, إن شاء الله xiqqoo gartee dhukkuba qalbii kana, qalbii, dubbiin qalbii, abbaa qalbii tee tolchi, qalbii tee Quraanaan bareechi, Quraanaan xaraki, zikriin xaraki. Sigalee تلاوة القرآن, tafsiira barachuun, tilaawaa Quraana qara'uun, zikrii godhuun, sigalee siiraa gartee rasuulaa barachuun qalbii tee tana dhiqi. Bakka birillee gartee faanuu sana gartee dur gartee baadiyyaa gartee wanniidhaan daaraan akkasitti wanni goonee dhareeynee mana faa godhee ibsa. Yoo dukkana taate, yoo birillee gartee aarri wanni godhee hoo mana ni ibsaa? Ni ibsu. Akkasin Rabbi nu haa ibsu. Qalbii teenya gartee qalbii dhukkubsattuu Rabbi nutti hin godhini. Akkasii. جزاكم الله. السلام عليكم ورحمة الله. Nagaatti.